Fi Pilotis yoo ta'e kanoofu xayyaara wanni nan jalqabuu nagguutuu bismillah. Shukriin ka Rabbiitii jenne, alhamdulillah. Tana naaf gaggeessaan irra walii galla. Nabiyyiis bareedaan of erge rasuula. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ergamaa qajeelaa osoo nun harkin likkin nu jaalatu, hordoftoota kiyya je'ee nun dhaadatu. Nabi Muhammad qaalii kiyyaan baana, lubbuu teenya caalaa dhaysa jaalannaa gaafa guyyaa boruu, yaa Rabbi yaa Allah. Gaafa guyyaa boruu, yaa Rabbi yaa Allah, isa nu garsiisiitii nu baasi dharraa. Muhammad keenya irra caalaa nabi, gaaf boruu ollaasaa nu haa godhu Rabbi. Amiin. Amiin. Allahu Akbar. Arrabunni ka addaati immoo. Akkasii bar. Namni tokko tokko akka waan liqiin irra jiru takkaa kofleen beeku erga fuula guuruu. Garuu waloon musaa boggayyuu gammadaa. Koflaa fi tabaanii rakkoo bira kutaa. Bakkuma jirtanii cinqii jalaa didaa. Koflaatii taphadhaa kan xiqqaa fi guddaa, akka kiyyaa kanatti wal lolaa gaddaan. Manguddoon namni shan dhuftee Ameerikarraa naan ja'an, sii fi gadda jidduu dhabbuus na araaraa. Kan jalaa dideetiin kutan kara galaa. Hin jiraannu nuti waggaa 100 Allahu caalaa. Akbar. Ajab'a. Haya. Hin jiraannu nuti addunyaa tanarra waggaa 100 caalaa. Kanaafuun gaddinaa bashannanaa kofla. Kanatti aansuudhaan keenya keessummoonni baga nagaan dhuftan, barsiisonni diinii warri biyya ambaas kan taatan barataa ol seenaa tattaa'aa bal'ifadhaa bootaa. Waan feetan himadhaa nyaataaf dhugaatiirraa. Waan barbaaddan hunda isin dura guurraa. Guyyaa arraan tanaa waa hedduudha qalla. Yoo himnee isin dhumtu korbeessaa fi gaala. Komaandoo qabbanaa qopheessine hoolaa. Yoo foon hoolaa nyaatte waan si dinqisiisu. Qullaa yoo deemte qabbanan dhageessu. Waan barbaaddan hunda asitti argama. Giiftii solfacaasaa kan gamanaaf gamaa. Himadhu atilleen dhiisiitii gunguma. Jannaaniin naan je'e dhagee abbaan bokkuu. Yoo jiraate fidi moosaan nan lukku. Eessaa hin fidamme? Waan jiru ni matu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tana dubbiin jabduun, haya. Niin je'een dubbiin hin barbaadin gurbaa dabadhu. Waan hin jirre dhiisiita jirtu himadhu. Okay. Mahammad Aminii fi Haliimaan baga wal fuutanii, karaa halaalii ni walitti dhuftanii, daandii Rabbiin guddaan jaallatu haalaanii aruuzaas shari'aan galfachaa jirtanii, duraan isin lachuu kopha jiraattanii, mee cinaacha Mahammad Amin kana yoo gartanii, dhukkee irraa kaaftee jirti barqaacaanii, firaashan jaalatu lafa rafa bar duraanii, arraan tana Mahammad Amin bar quubii fudhate, firaasha kan qaalii kan gaarroo bitate, maallaqni inni baase kun haalaan guddate, qarshiin dillutuni mataa isa nyaatte, qarshiin firaasha baase dillitun mataa isa nyaatte, bakka firaasha kana kophaa kiyyarra rafu jechuudhaan kakate, Haliimaa fuudhee garaa jalatti darbate. Muhammad Amin kana ilii irra kute. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbiir takka jechuu dandeenyu gaasota irraa jee ustaaz. Walalee isaa keenya. Baay'ee. Gaggeessaa arustichi kunina bilbilee mee waan naan je'e dhagayi mee kalee. Waan inni naan je'u san yeroon dhagaye ani ittiin koflee, firaasha irra ciisee silkii na dawwale. Waan akkam mi'aawaani takkaan garre. Duba Muusaa gare. Niin je'een anilleen duba Muusaa gare eega. Duraayyuu nyaattellee mulawwaa fi killee ni jibba halawaa namni jaartii garee jaabar. Yaboo. Allahu Akbar. Maakii qabadhaa kolfaa wallaahi isin. Allahu Akbar. Haya. Musta'abii wal beeyna mucaa haalaan qallaa. Gaggeessaa sagantaa jaalalloo jaalalaa waan jee dhageessee aristichi har'aa. Musaabii wal beeyna jaalalloo jaalalaa. Musaabii wal beeyna mucaa haalaan qallaa, ammaas singleiidha, kophaa isaa galaa, walaloo barreessuudhaan bula qaatiraa, amat takka guutuu hin nyaanne faxaraa jee bar dhugaasaati. Laaqannati nyaattus. Allahu Akbar. Naan je'e laaqannati nyaattus yaamuus sahaniidha. Silaa fuutee gartee jaartiirra bareedaa jaabar. Waan garree maaliin godharee Mahmad Amiin keenya. Namni takka fuudhee harka mi'aa jaartii. Namni takka fuudhee harka mi'aa jaartii lama godhachuudha ja'an hawwiinsaati. An akkana jennaan Mahmad Amiin hin aarini. Lamaan fuudha jettee hin kakkajeelini. Haliimaan sii buuti bakka jaartii shanii, lamaa sadi jettee isii hunda bini. Bakka masaanurra safaaxaan beektu dhalaani. Allahu Akbar. Eessuma irraa jii bakka san. Ajab. Baga bultii jaarte Mahmad Amiin koo Mangisti silaa kanaan dura fuute takka qashti hudduu tee darbitee hin raftu akka koo kanatti. Jaartiin si dhadhooytee subillee si kaafti. Sin jetti yaa lubbuu kiyya keessa laati. Ala harkaan nama tuquun warra shamarranii hedduu namatti tola. Yoo Ala. isiin si tuqxe Allahu las jette lafarraa. Akbar. Haa obboleettiin tee dhuftee lafatti si tumte isiin gizee dhuftee harkumaan si tuqxe harkaan nama tuquu isaanii wallee hedduu namatti tola. Akka nama baarageellat jette lafarraa. Okay, obboleettiin tantee Mahammad Amiin Qashti si kaasuudhaaf dhuftee ulaa sirratti tumti. Ati hin dhageessu hirriibatti fufte. Bakka mucaan teessan ulaa si dhadhoyte. Silaa Aliimaan dhuftee qeensumaanuu tuyte. Lat jettee dhaabbatta akka waan baareedee. Miskiina wallah. Ajab. Allahu Akbar. Dubbiin taaliimaa tanaatu irra jabaate. Haaya. Jaalalloo jaalalaa. Gaggeessaa sagantaan dubbiin na dhibde. Halimaaf obboleettiin maaliin adda taate? Haa jaartiidha seesin. Jaalalloo jaalalaa siin baana gaggeessaa dhugaa hin seeyinaan xiqqoon hin qoosa. Aristoonni keenya lamaan walumaan jiraadhaa umrii teessan guutuu haga arriin dhuftee mataarra sin fiidu. Akkas. Akkami nagayaa jirtu ummata qaqqaalii. Ee isiniin baana yaa warra singilii warra hoggaa dhalaa agaree gammadu. Yaa warra ganamaas faxara shawwadu. Jirtu singiloonni ciftii ilmaan biyyaa warra addaan hin beekne halkanii fi guyyaa osoo diraama laalu. Warra aannan jennaan bishaan si obaasu. Kan qabsiisi jennaan ifaa dhaqee dhaamsu. Ee singilii. Gaggeessaa yoonii fi Allahu dibicha Akbar. Haaya. Ya abbo. Gaggeessaa yoonii fi dibicha gabbifte qaalii gurguratta magaalaa geessitee ummanni singilii faayidaa hin qabanii gurguruus hin ta'an yooniif gabbisanii silaa qalloo takka bareedduu laalanii akkuma hariifa firraa fuusisanii hafuura baafatan maatiin singiloota hundinii. Ustaaza Abdul Jaliil Qashxii Jabaa ilma biyyaa. Ustaaz Abdul Jaliil Qashxii Jabaa ilma biyyaa silaasiitu bulchuu qaba Itoophiyaa. Anarra filannoof kutee magaalatti ustaaza si filachuuf yeroo muradhu tikeetii samaal ture biroo maqaan paartii keetii ani imottiin beekaani jijjiirteeti nin dabe. Allahu Akbar. Oofikkatti ajab. Kana caalaan deemu asittiin dhaabbadha. Hunduma keessanuu hedduudhaan jaaladha. Warri walaloo akkanaa barbaaddan akkuma beekamu san followiis na godhaa na gaafadha aaddee. Walaleessaa Musaab walaloon barbaade. Oo aaddiyyee jennaan adiin sii deebite. Narra salaammannaan ajaan tantee dhumte. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أكنا ما شاء الله قالتوما والفرد ويوما ولا ليس أجايبة. إيه ولو gorsa addaa qabdu akkasumatti bashannanaadhaa dhaggeeffachuu dandeessu jechuudha.